muda tajedama. Somalia ke sati salelang gazet esotarat gege samuda balajra. Odua rake sati tidebina. Kipta tada brekana manamare na gegum sakato kumamo tumotate. Abatota na genya vjirenya na momabar bachi sotani. Karae gumsi god amudanda ulal chise mariga ge samerrat kadubatan. Tokumamo tumotate ambasadari United States Linda Thomas Greenfield. Humnoni datan bekar abatota ummata aftajajila bura kenna niramit agesi sujechulan. Gochala kanaf akat gafataman wamichar esan. Tokumamo tumotat ergam Ethiopia titgafataman abatakatan ambasadar taye askasillase. Kesumat matigray kesalal chise ka Greenfield dubbatanif debi kenna nijiru. Ehenya magala Mogadisho kesa tegamor milenge gessamani boda. Parlaman manamare biyatti ka gadanu. Erefamu yero ango presidenti biyatti Muhammad Abdullahi Muhammad akkar abatu sagale murte sejira. Kannenif kabrod af agat umra saganta kenya tunwali nturajan adagge fatota kenya. Producer in tamsa sarra nugusu tamre. Tamsa santernetif media wasumma kekindesutu mutigisit gammeti. Oduf gara tujubetan sinda balsa. Tamultan odungal galakanaf kamnu kuno. Somalian walabuma presidin Afrika kesa biyota sararka gadana kesa jiran kesa tokoyotat. Flannung gamfa Afrika kesa tegege fomu iata wan ufef. Angaun ni gazet esu taf degir sati dabala kagur ankanneen media falman gafatani jiru jara. Gabasi Muhammad Kahiye Mogadishora erge. Batile arfan darban kesa. Somalia kesa angon ni sawa himale sadi wera rutan gazet esot soddo mata an hit anijran bati bitote sa kesa mo polisin gazet esot hojir jiranif kannen brot ukasudan gazet esot alam madesu sa niyada thama uganda kesa gazet esonni enna oji sane ujjetana lelan ratra wathamu gabasan gazet esonni lama kajer anit humni ipsa badu ilaje se hiri ramor mege gefa me gabasu utu yalani revichir ratra wathamu dubatan Edunimo in Nafilano Bati Amaji Kesa Revich Ratra Watamejun Halima Tumani Kamparara Gabasteti Ebledik Demisadet Murmin Magala or Kes Uganda Kayunga Kesatka Ejra Gazet Esa Kate Amon Kayanja Buvata Television and Nov Gabasu Gamahiri Chattergame Kamera Sabahatiri to Tatidubatu Najal Kabet Policy in Bobbe Kayanja of Gazet Esitu Cabro Teddy Nakaliga Halela Ratra Wate Waltan Prasi Adunya Kajadet Kayanga of Nakaligan, Gazet Esota Ibatoko Ol Kanin Uganda Kes Hojiro Tujrani, Rebaman Kesati. Gazet Esonila Mana Kagabasaniti, Hoganun Rayatis Umat Uganda Sabahima Walin, Hari Roger Foyesuf Durgumi Kubami Lak of Esani, Torban Lama Boda. Waran Nichad, Dilbata Kalesa, Du President Tibiyeti Idris Devi Bod, Motuma Hara Mugazejra. Ogantone mormito tagaruf tamad absi suran mudamne kun ajajuma dullach sasan niha fajerani abdatan tau beksisan debin addawara anarat lol riptelol to tarat gege famurat baati darbe duun hogana sani kan wogota soddomat umran kan gayoto biyetti afrika walta kan jihadana no sana ke sabte dulurat worren ya walin michuero era ta te ke sabte rakku ka sejra manne mare warana el madebi muhammad idris debin hoganam Erga bansani du anibod ango kankabat hiotau, batile kulasa dekisat flanuki gesuf, wadas eni tre. Katage fatajertan radio sagale America sagantafan oromoti. Andari galanat aleani lama bak kolugaltoni ibala common tianta ejra. Donin abagar gar satok, garba mediterranean kesa, yabala one namota seran, ala de debisanra, kolugaltot ibala mafso domija abarara nijran. Gamabran, wardian and daragalanat aleani if polisin danga ebu. Kolugaltota ibbashanif soddomila bararuran gar odolatik otokotti geessani jiran. Garin barar sagalanarra kan SOS Mediterranean jedhamu akka jedhetti dooninsa Ocean Viking jedhamtu guyyoota afur dura yabalaawwan laastikaarra ijoolleen maatiin biran jira 119 dabalate kolugaltota bararuudhaan gara bakka amansiisaatti geessitee jirti. Bulchaan odolatti walakkeessa xaaliyaaniirra gara Afrikaa kaabaatti dhiyaatu kan Lampedusa Akka jedhanitti kolugaltoonni 532 kanneen yabalaawwan afur irra turan baraaramanii gara dugdee galaanaatti ba'anii jiran. Baatiin birraa innaa qilleensi oo'u jalqabu lakkoofsi yabalaawwan seeraan ala namoota Liibiyaarra gara Awurooppaatti ceesisanii dabalaa adeema. Hindiin guyyoota 12 walitti aanuuf guyyaa guyyaatti namoonni 300 ol haara vaayirasii koronaan qabamuu gabaastee jirti. Sa'aatii 24 darbe keessa qofa namoonni 300 fi 68 fi 147 vaayirasii kanaan qabamuullee beeksifteetti.
Indina dunyarra dawa omishun kan beekamtu ta'us uummata ishee biliyoona tokkoof tuqaa sadii keessaa dhibbarraa harka lama qofaatu talaallii argachuu isaanii gabaasaalee naannoo beeksisaniiru. Rutaan waaltaa dawaa oomishu kan Hindii Adaar Poonawaalaa waaqiyyuu dursee kan akkasii ta'a jedhee waan himu natti hin fakkaatu jechuudhaan gaazexaa Biriteen The Sunday Times jedhuuf ibsanii jiran. Dureessichi umriin waggaa 40 gaazexaa sana waliin gaaffiif deebii erga geggeessanii booda qeeqa dhiyeessuudhaan gatii talaallii kan gad cabsaniif tarkaanfiin kunis biyyoonni talaalliitti dabalaa argatanii lubbuu hedduu oolchuuf gargaaraa jedhan. Yuunaayitid Isteetsi keessaa immoo hoogganaan hojjettootaa White House Ron Klain dhaabbata oduu televiziyoona CBS kan Face the Nation jedhuuf akka himanitti gargaarsi Hindiif akka dhaqqabu ariifachiisaa jirraa jedhan. Ta'us Ameerikaanis faca'ina vaayirasichaa ittisuuf tarkaanfii fudhataa jirti jedhaniiru. White House jimaata ibsa kenneen kibxata boriitii jalqabee Yuunaayitid Isteetsi balaliin Hindiirraa akka hin dhufne ni dhaabdi jedhee jira. Yuunaayitid Isteetsi xayyaaronni humna qilleensaa lama siliindarii oksijiinii baatu maaskii N95 jedhamuuf meeshaalee qorannaa ittiin geggeessan gara Hindiitti erguuf jirti. Taayiwaanis oksijiinii akkaan barbaachisu gamasitti kan ergitu ta'uu beeksifte. Ministeerri eegumsa fayyaa Indoneeshiyaa Buudii Gunaadii Sadiikiin akka jedhanitti namoonni gosa vaayirasii isa haaraan qabaman tokko Hindiirraa tokko immoo Afrikaa kibbaarraa gama seenuu beeksisan. Gama biraan waaltaan to'annoo dhukkubootaa kan Yuunaayitid Isteetsi CDC'n talaallii fudhatan iyyuu vaayirasii haaraa sanaan qabamuu waan danda'aniif gara Indoneeshiyaatti akka hin malle gorsee jira. Waaltaan qorannoo vaayirasii koroonaa kan John Hopkins har'a ganama akka gabaasetti addunyaarraa namoonni miliyoona 100 fi miliyoona 52 tuqaan 8 COVID-19 yoo qabaman kana keessa Ameerikaan sadarkaa duraarra ka jirtu yoo ta'u uummanni miliyoonni 32.4 vaayirasichaan qabamaniiru. Hindii keessaa immoo uummanni miliyoona 30 ta'an akkasumas Biraazil keessaa miliyoonni 14.7 vaayirasii koronaan qabamuun gabaasameera. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan gitoota isaanii kan biyyoota G7 waliin wal arguuf Londonitti argamu. Marii sirnaa kan guyyoota 3 sana cinaatti mariiwwan geggeeffamaniin dhimma weerara vaayirasii koronaa Raashaa fi Chaayinaa ajandaawwan dhiyaatan keessaa ta'uu akka hin oolle ibsamee jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Ka dhagaa jirtan as Washington DC irraa ka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kibxata dabre kana mana maree nagaa eegumsaa ka tokkummaa mootummootaatti dhaabbatoota nageenyaaf jireenya namoomaaf barbaachisoo ta'aniif karaa eegumsi godhamuu danda'u ilaalchisee marii gaggeessame irratti ka dubbatan tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddarri Yuunaayitid Isteetsi Liindaa Toomaas Giriinfiild humnoonni hidhatan beekaa dhaabbatoota uummataaf tajaajila bu'uuraa kennanirra miidhaa geessisu jechuudhaan gochaalee akkanaaf akka itti gaafataman waamicha dhiyeessan. Tokkummaa mootummootaatti ergama Itoophiyaaf itti gaafatamaa dhaabbataa akka ta'an ambaasaaddar Taayyee Asqasillaasee keessumaa dhimma Tigraay keessaa ilaalchisuudhaan kan Giriinfiild dubbataniif deebii gama isaanii kennanii jiru. Jaalalleetu dhiyeessa. Humnootiin hidhatan dhaabbatoota tajaajila hawaasaa kennan irratti haleellaa geessisan ittisuuf kibxata darbe gollinna eegumsaa kan tokkummaa mootummootaa falmii gaggeesse irratti haasawaa ka dhageessan tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddara Yuunaayitid Isteetsi Liindaa Toomaas Giriinfiild addunyaa irratti nagaa fi nageenya argamsiisuuf uummanni ilaalcha duraa argachuu qabaa jedhan. Jireenyi isaanii akkasumas kabajaa fi nageenya uummataa eegamuu mirkaneessuun barbaachisaa ta'uu dubbatan. Humnootiin hidhatan yeroo baay'ee tajaajila bu'uuraa kan uummataa irratti waan qiyyaafataniif jecha seera addunyaa waan cabsaniif itti gaafatamtoota ta'uu qabu jedhaniiru. Humnootiin hidhatan beekaa bakka qonnaa ujummoolee bishaanii akka faalaman yookiin akka barbadaa'an gochuun dhaabbatootii tajaajila eegumsa fayyaa irratti boombiin haleelanii miidhaa akka geessisan uummannis tajaajila bu'uuraa akka hin arganne gochuu isaanii dubbatan. Kanaafis jecha uummanni tajaajila ibsaa bishaanii yookaan nyaata ga'aa argachuuf qe'ee fi mana ofii irraa humnaan godaanuuf dirqama. Kun immoo yaalii uummataa jabaa yeroo tokko tokko immoo hanga lubbuu galaafachuu gaafataa jedhan ambaasaaddar Giriinfiild. Walitti bu'iinsa bulchiisa naannoo Tigraay keessaas akka fakkeenyaatti dhiyeessan. Wal waraansi Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru. Caasaa quunnamtii uummataa addaan akka citu gochuun shiboon tajaajila elektiriikaa dabarsan akka kufan hospitaalonni akka saamamaniif hojiin ala akka ta'an taasisee jedhan uummanni Tigraay
fedhii tajaajila bu'uuraa guuttachuuf manaaf qe'ee ofii irraa godaanuuf akka dirqaman karaa dheeraa akka deeman haalli nageenya isaanii yaaddessaa ta'uufi doorsisa hokkaraa keessumaa humnaan gudeeddiif hokkara saalaaf yeroo baay'ee akka saaxilaman ibsan. Kun obsaan kan ilaalamu miti jedhanii kanaafis battalumatti diinummaa wal ilaaluun akka dhaabbatu gaafatan. Manneen barnootaa fi gamooleen uummataa yeroo walitti bu'iinsa sana lafa ijoolleen keessa buufatanii nagaa argatan bakka dahannaa uummataa fi bakka hawaasni itti wal argu yookaan bakka gargaarsi itti raabsamuu fi tajaajila itti argatan ta'ee ture jedhan. Gamoon barbaachisoo ta'anii fi bakka dahannaa uummataa ta'an akkasii kun beekaa irratti yeroo qiyyaafatamu keessuma dubartoota namoota tajaajila kunuunsaa kennanii fi maatii isaanii irratti dhiibbaa addaa fi gaddisiisaa geessisa jedhan Greenfield. Humnootiin hidhatan waltaalee tajaajila eegumsa fayyaa yeroo to'atan dubartootaaf shamarran kanneen tajaajila da'umsaa fi sana waliin wal qabateen achi turan yeroo baay'ee du'aniiruu jedhan. Dhimma kanarratti gaaffii kan dhiyaateef tokkummaa mootummootaatti bakka bu'aan addaa kan Itiyoophiyaa Ambaasaaddar Taayyee Hasqasillaasee akka jedhanitti Itiyoophiyaan haga danda'ametti nagaan uummata ishee akka hin jeeqamne hojjetaa akka jirtu ibsanii nagaan inni dhugaan akka dhufuuf yoo barbaadame garuu kanneen nagaa jeeqan itti gaafatamoo ta'uu qabu jedhanii. በመጀመሪያ ሴትዮዋ ስላቀረቡት አይደለም እኔ መልስ መስጠት የምፈልገው እኛ ስላልነው ነው መናገር የሚኖርብኝ። ጀልቀበረት ዱበርቲን ሱን ዋን ኤሰኒፍ ጀቻ ደቢኬኑ ፈዳን ጅሩ ኑት የሮጀን ኑት ገሩ ዱበቹን ቀባ ጀረን አኩማ ቤከም ወልገይን ኩን ጎልዲነገ ጉምሳ በናጎቹን ወልተጂ ፈልሚት ገጌ ሱራ ከንቆጵ ኤሴስ ለሚወን ቬትናም ቱረን መተዱሬንሳ kan waliigalaa yoo ta'u walitti bu'iinsi hidhannoo dabalate haala jiru keessatti siviilota yookaan namoonni nagaa eegamuu akkasumas gamooleen hawaasaa fi tajaajila kennan eegamuu qabu ka jedhu yaada waan baay'ee of keessaa qabuun qophaa'ee jedhan. Warri Veetnaam waan qopheessaniif qabu yaaddoo seenaa qaban sababiinsaas bara 1955 hanga bara 1975 kan gaggeeffame duula waraanaa Ameerikaan hoogganamuu fi Veetnaam irratti gaggeeffame badii hedduu raawwatee jira ka jedhan Ambaasaaddar Taayyeen kana yaadachuuf dhiyeessan. Kanas ka dhiyeessan akka muuxannoo tokkootti jennee fudhannaa jedhan. Nuti miseensota gola nagaa eegumsaa waan hin taaneef yaada qabnu dursinee barreeffamaan dhiyeessine. Biyyoonni ka biroon immoo sababaa dhukkuba COVID-19 kan ka'e walgahii banaa ta'e kanarratti hirmaachuu akka hin dandeenye ibsan. Kan barreeffamaan dursinee galchinee jedhu Ambaasaaddar Taayyee Asqasillaasee na ibsan. Itoophiyaa hunda agar Geneva Convention 1969 farraami naati. Itoophiyaan akka biyyaatti walta'iinsa Geneva kan bara 1969 mallatteessitee jirti. Kunis walitti bu'iinsa keessatti uummata nagaaf eegumsi akka ta'u kan labsudha. Kanaaf sadarkaa ammarra geenyeen walitti bu'iinsi meeshaa waraanaan deeggarame. Amala wal xaxaa waan qabuuf miseensonni kaawunsilii hundi hubachuu akka qaban keessumaa kanneen fincila kaasan jeeqan kan mootummaa hin ta'in meeshaa waraanaa gargaaramuun lubbuu uummataa irratti badiin ni geessisu ajjeechaas ukanneessaa fi gocha gara jabummaa irratti fuulleeffachuu qabu. Sababiinsaas finciltoonni kan mootummaa hin ta'in keessumaa dhaabbatoota mootummaa fi kan uummataa irratti maaltu na dhibeedhaan waan ga'u. Isa ammaa qofa otoo hin taane isa gara fuulduraas waan murteessu waan qabuuf jecha gochi kun dhaabachuu qabaa ka jedhu turee jedhama.